mana madaamii keessaa baga rabbiin fayyaa keessi kenne. Ammas inshallah rizqii kan kee fuuldurallee bal'ina si haa godhu. Wanni darbe hunduu qormaata. Obsatu furmaata waan ta'eef ammallee rabbi fayyaadhuma hin qabne si haa kennu haadha koo mul'adhu. Nu caalee mul'adhu. Imimmaan ati haadha keenyarraa hayxe sun ta duute sagalee taatee awwaala siit hojjite suni dhugaa rabbi jireenya kee rabbi si haa tolchu uletti koo. Anis yaani yeroo baay'ee hin seenu guyyaa tokko mana keellee seenee hin beeku. Dhukkubsattaati dhukkubsataa irratti wallaa hedduu qalbiin na cabte jechuudha. Akkasuma intala biyya kootti illee walaabee waan malee baga jiraatte haadha koo biyyummaa bishaan ta'e Oromoodha intala haadha hiyyeessatti isheen dhugaa. Baay'ee tokko dhugaa baay'een gadde garuu waan godhuun dhabe bidubaa uma keessa ta'e beessa deeme tan deema an jiru mana. Sammaani fayyaa jira. Fayyaa kanatu garuu waan hunda si darba. Simbinna. Wanni fayyaa ganni. Na ergi jedhee sana na ergi jedhee kubbate. Ganni. Baay'ee waati jiraattu waan binna kanaafis fayyaa baay'eeyyuun si kana nama waan birootti hin taaroo. Ati jiran adeemi. Hin aartee. Kanaaf malee bari si jibbineeti miti waan sirraa bituu dhiisuu fi miti. Yoo barbaanne yoo hundaa sirraa haamna maal rakkoon hin jiru. Umita kan shakkin. Ati baga nu fayyide bisa caccabditti. Kana dhabne jeeti miti. Mee maal qabdaam? Boleetti asliiti isheen garuu nan himin malee. Waaqee. Boleetti doktora asliiti dha. Waaqee. Dhugaa. Mashallah. Anis boleetti doktora asliiti bijaamawwan qaba lubbu bijaamawwan jiranii akkasumas shiroo barbaree illee qabaatiiwwan illee jiran. Anillee doktora asliidhaan boleetti dhaqoo abbaadhaan tokko asliidhaan nu beektan malee. Akkasi bakka. Abbaadhaan tokko nuti amma qalatti mana ijaarrachuun aslii wajjiniini. Yoo bariisini wanti uruutatti mana ijaarratan san walumaan ijaarrannaa yoo yeroo san. Gaafa marroon bosonaa gale dullee ni ijaarranna Oromiyaan nagaa wataan hin gallannis biyya keenya. Inshallah rabbiin. Galati jiru miti remaa. Kana keessoo galee akkas. Amma maal qabda gannii kome? Bijaamawwan qabaa, shiroo barbaree qabaa, qabaatiiwwan qabaa. Maal barbaadde maal si fayyadamu lubbuuti maal fayyadamu. Taaptaap naa godhaa kaa. Taaptaap toshaa dafaati hundi keessatti. Akkam fayyaadha. Nagaadha akkam lubbu fayyaadha. Gaanni baga rabbi si fayyisa. Ameen haa dhufamu. Sanyii koo madaamin koo dhuftee deebi'a ishee. Rakkoon qaba ergadhaa warri meeshaa barbaadan hayee maal jette annaa koo aditti koo ameen ameen. Duubaa san barbaada laali kare seensaa san. Duubaa jikii moo? Kana bulee garana dhumarra dhumar. Kanamu? Birri meeqaan gurgurtaa? Birri 60 kun. Akkuma jedhame kan laaffisa mootila akkami? Ani rifeensa kiyya kunoo isaanii gadda kaasa rifeensa laaffisa. Ani kana fayyadamu kana na fayyadama kanaan torbee taal takka fayyadama yeroo hundame torbee taal takka fayyadama rifeensi kiyya luucadha waan ta'eef baay'een barbaadu fi buluu maajikii fayyadamaan. Kana buluu maajikii kana kun kiyya fi qabaatiidha. Kana lamaan fayyadamu arga biyya kana lamaan fayyadamu buluu maajikii fi kana torbee taal takka bicha fayyadamas kana yeroo hundame. Kun rifeensa laaffisa. Rifeensa guddisuu danda'e rifeensa laaffisa. Rifeensa laaffisuudhaaf kun rifeensa baay'ee laaffisa rifeensi keessan baay'ee lallaafaa baay'ee lallaafa rifeensi keessan dhiqattanii shaampoo wal dhiqattanii rifeensi keessan qulqulleessanii booda dibattanii daqiiqaa 5 ol ofirraa qulqulluudhaan ofirraa dhiqtan saniin booda rifeensi keessan baay'ee bareeda kan rifeensa kiyya kaadha maashee Ganiyee kan keessinu malaafaadha. Anke lujjata warra gideeta akkam taana. Ni gurgurtaa taara bunyinnaa tokko sun. Taraa dubbadha si muka haadha ko. Taraa dubbadha ni qabadha. Gannat miti. Ayyee haa ta'u. Namni ergadheetiin namni sirraa bitu meeshaa wayyachi fidachuu dha beektee achii keessa naa buusanii naa ergatu.
meeshaa kana biraatti asii dhufe moo? Meeshaa wayii namni naa ergaa jira isa keessa naa buutanii itti dhufanii irraa sirra naa fuudhan. Rakkoon hin jiru yeroo barbaaddetti rakkoon hin jiru. Ijoolleen meeshaa biyya ergachuu barbaadan silkii, laaptooppii akkasuma immoo wayyaa warroonni maatiidhaaf erguu barbaadan namni biyya galu hin jira. Guyyaa 5 booda namni biyya galu hin jira. Sinii fuudhanii hin galan. Warroonni meeshaa biyya ergachuu barbaadan. Hayya lubbuuti yeroo barbaadan dubbisi gannat lubbuu maal si fayyadamu? Yeroo barbaadetti na dubbisi gannat. Wayyenaaf. Seenee wuddeenee maar min littaasas maare. Reezim jedha afaan Oromaachi nurraa godhani warra afaan soddaan barbaada afaanuma Oromoo ta'e irratti anjitu sannataa ta'e. Maal jama shee afaan ani gizee baay'ee lijaamas hin jedhe anuma naaf fiduudha jettee sila akkas ta'e tureeyyuu ammas lijaamumaan marata malee waan biraati miti. Eshi bijaama shaggaa dhufe filadhu tole. Ati gamma ganuu fayyite malee rakkoon qabu. Yaalla birati moshkee maqaa namni maqaa ganni kun gannati galta. Gannati miti maqaa siisariiti jedhi ishii xiqqoodhaan babadhee kiyya siifani maqaa. Maqaa gannat kun namni maqaa gannat kun komisha. Walla yaalla fila intaa kun. Eeshi isa dhiis isa achi gatabboo isa barbaadu ani jaaladhu isa akkasii. Gurraacha gurraacha miti. bifa baay'eedha. Bifa kanaanis hin jira. Gurraachi walii lamaa jira filadhoole. Bifa kanaanis hin jira. Gurraachi bifa baay'eedhaan jira. Kanaanis hin jira. Kanaanis hin jira. Kanaanis hin jira. Kamis hiiken? Isa sani. Isa harka. Kanaaf fudhadhu. Eeyya. Gurraacha hoo jaallatte kanaaf fudhadhu. Kun gurraacha cuquliisa miti keessatti ni. Isa. Okay. Bijaamawwan kun har'a dhufan kennu amma fidee dhufe kun yoo bijaamawwan kun har'a seenan. Bareeda innis. Godhuu? Guddaadha miti garuu kan eeyyan godhe. Guddaadha. Meetirii 3 fi walakkaadha. Ruubiidha. Meetirii 3 fi ruubiidha. Dheerinni isaa. Meetirii 3 fi ruubiidha. Kun yoo ati naataaf naantoo bicha filadhu. Isa dhiis ganniyye. Okay. Diimaa akkaarii yoo taate diimaanis jira. Ala diimas hin barbaadu ani jaaladhu isaa waliin taana. Diimas hin jaallattu, piinkiis hin jaallattu. Hin jaalladhatte dobba. Inni hin bareeda. Dobba. Dubbadha isa ta'e hin bareeda eeyyan. Sadii miti? Sadii kanaa si hafa godhe ergadhaa warri galuu barbaadan warri shiita barbaadan ergadhaa adiin jaallattaa? Haa ta'u hin bareeda garuu shashannan haa ta'u bakka isuma godhe gaafa Itoophiyaa galii hin ganna. Laani miti? Maaliif gattaa Itoophiyaattis ni uffatama kuni hoo? Isa dhisi ganniyye. Inni kun bifa kanaa. Inni kun Itoophiyaatti nu wajjin biyyaa ba'e bijaaman kun Itoophiyaattis hin jira. Isa harka keessa kana godhu. Yaay. Isa dhis kenna. Kana godhu? Isa garanaa isaa wayyuu dha isarramu. Lachuu haafani? Nuti hafanii garuu dasna jedha. Kana wayyaa samaayyaawii? Isa wayyaa. Isa bakka hafu. Lekka ani maratee fixee ta'uu ormoo maal yaafita ture aduu koo. Ara guutee rakkoon qabu lubbuuti kuni hoo? Ani siifanani inni bareeda. Ishiin tuni bareeddu. Taap godha. Taap toshaa sirriitti. Diimaa tokko keessa imaama lubbuu. Diimaa wajan ta'in isa kinoolaan maxxatee kana gadi an jiru kun. Kana? Lek. Bokan. Gadi akka waan Oromaan jedhamaree waan afaan isaan haala badeedha. Isa bira gad darbi isa xiqqoo bira. Laa isaa miti. Kino isa. Kino isa.
Ayya tokko lama sadii afur shani ja'a samaayaawii tokko immoo keessa siimaa kaa qoe. Ofii gatii maradisa. Inoo kana. Eeyyanish. ሰባት Dhibba tokko miti ga'ee. dhibba tokko diraayivarii birii 25. Inta lufaan lakkoofsa kiyya ani karaa himoota jira karaa waasaappitti jira ko sagalee si ergee lookiin hunda si ergee san ture hunda ko. Lookiin hunda si ergee sanan ture yemmuu na kooti jechaadha. Siifan jedhi qabaddu si. Gizee sana odoo lakka odoon dhibamin dura. Odoon dhibamin dura si ergee hedduu sanitti immoo si alaa gubateetu naala gubate naan jettee achumarraan immoo dhiisee odduma immoo torbee tokkoon guutin immoo dhibamte xalaanni kee haa dhibamu. Maal intala koon biyya keessatti waan hin taane jiramoo? Homaa miti rabbi jira ishee. Homaa miti ganni ko. Ganni. Nageenyi waaqayyo si baay'ee. Lakkoofsa keenyatti duwwaa shan asirratti barreeffadha. WhatsApp bira. WhatsApp bira jira. WhatsApp bira jira. WhatsApp bira jira. Eeshi si. Eeshi haa jedhe. Eeshi. Ammuma haa naan jedhu muhiiti qabadhu. Akkasii erga. Eeshi. Hayyee namni biraatti fufaa akkasii. Ganni. Qoqqisee tokko dhiifama namaa.